Way adeera kiyyoo boozumaan naafarra biyyoon du'e bar. Min gaafatin na gaafatin. Hoga hoga. Adeera kiyyoo obboo du'ee jira. Obbo Du'ee jira du'ee jira rabbi sabrii si haa. Bo Finfinneen jira. Ganaa si finiinsaan. Guyyaa yoo malqiyaamaatti si ilaalan afaan. Bilbila kiyya kaasuu diddeeti bilbila namaa kaafte. Yaa waliqii tiyya fiddurra sii wayyina. Haaya yeroo dhuftetti liqii tiyya fiduu baannaan beekatte Finfinneenuma dhuftaa. Nageetti nageetti. Finfinneen jira jeesa. Yaaboo uummanni sabana kanaa liqii gizee sirraa fudhatan gumee qawlaa deddeebi'anii akka nama wanti takkatti liqiidhaaf ulaa kee jalaa hin sosso'an. Yeroo harkatan immoo karaa jijjiirrachuu takka ga'an. Yaaboo numaan qaban harkaan ba'u anuu ana haya. Obbo Hoo? Maali mana mana si qabdaa sa? Akka sangaa dhalaan halaalchitetti batbat hin je'in dhageey. Mana 14 oliin qaba. Waa'ee mana kiyyaas hin naqu. Maallaqa kiyya ati nyaattee Finfinneen jira naa jette ammaan tana Finfinnee tun. Finfinneen jira wayin siin jee niin finiineen jee maleen. Yaaboo finiinuu miti ganaan si finiinsaa naa yoo malqiyaama si jalaa nafuu siin jee maallaqa kiyya keessuni keessa siimiyaan. Siime guyyaa lammatatti aanu maallaqa naa fiduu baannaan dachii tanarraa hin si dhabamsiisee deem. Deemaa. Aaniin fida. Dhamaa dhamaa namaa. Wallahi niin fida. Wallahi niin. Deemaa bee. Bareedina isaanii fayya bareed liqii namaatiin babbareedanii gizee deeman. Maallaqa namaatiin liqii namaa fuudhanii gooba baasaniiti rakkoo rakkoo keessa deemu. Ajaa'iba ba. Yaa odoo maallaqa qabaadhu baadhee sila akkaan liqiin fixatte zeeroo bee baran. Haaya. Na harkuuf ta'a guyyaa lammataa isaa qabu akkanatti adda kutaa ijoolleen xiyyaa 39 isaanii itti gadhiisan. Hello. Yaa gurbaa kana na akka feetettuu bilbila kiyya kaasuu baattu bilbila abbaa fedheetiin si bilbileetiin si qabaan. Si qofaa miti maafiyaan Ameerikaa tun hin danda'an yoo dhugaa feete. Ijoolleen tiyya tun isin raftu bargaa sa'atan laaqana nyaatanii maal rafne. Rafaa rafaa ijoollee maallaqa takkaan nu ilaalee dhufa. Uummanni liqii tiyyaan bar magaalaa tana waliin ga'ee jira. Ma aywa na dhiisi yaa na dhiisi. Dhagee. Na dhiisi. Os maali si dhiisaami? Maali? Azaabattiin siin deema azaabaan siin deema ati alatti taphachaa oolta. Azaaban naan deemta. Maallaqa hin keessu. Irsaal na dhufee jiraniin kanna. Haa hin jee. Irsaal na dhufuuf deema na gala. Gadhiisi. Gadhiisi. Moobaayila kanan agartu laal. Yaa boo obbo. Oo deebisi harka kee. Dhaabi. Boo. Moobaayilli kun kan namaati bar. Wallaahi kun namaati. Kiyyaa miti. Liqii kiyya nyaatte moobaayilli kun qarshii 15,000. Isaan gubbaan 15,000 sitti hafa. Taan akka rabbi isheetti ni kannite yookaan waa sigareetiin qabadhaan. Obbo naa kan nama mormina qollofame ammallee na qollofu deemta. Hay abba abba. Dhuftee dhuftee dhagee allaan gurbaa kana si jechaan dhiisu jiraan. Ambaan naa'u na qaanfachiisee bara. Maal si qaanfachiisa? Ammaan kiyya guyyuu isaan kadhachuu qaba. Isa kadhachuun qabdu laa. Oguta akka Finfinneen jira oguta akka niin finiinee oguta akka niin qibirte maal inni? Wayyaa rabbi. Siimeen. An amma akkumaan ta'u wallaale isuma kana jecha akkaan ta'u wallaale dhugaan. Dantaa teeti nan Suma naqu. faa miti nama hedduu dha liqii fuudhee. Deemaatis manguddoo akka isaati. Hattu waliin hattu cufa. Maallaqa kiyya fiduu baannaan siimeen. Dhagee. 15,000 naafa. Amma dhagee abba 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 kabajaadha beektaa kabajaadha wal kabajuudhaami. Abramaa An amma siin kabaja. kabajaa kana Arra booda isan gaafatin na gaafata. Kabajaa kanaan beeku. Maallaqa kiyya fiduu baannaan atis isaa sii dhumatte 15,000. Deema mana rakkoo. Bilbila inni maallaqa kana maallaqumaa bilbila kanaan dalaga beektaa. Dalagee si haa fidu. Naa mana maat wayifiin siin jee. Dhaga'i. Amma duraan si amanee waan kiyya dhabe. Eewwa. Yoo inni maallaqa kana fiduu baate asii harkaan kaayonno. Kanneef siime akka isaatiin masruufa malee na oolche. Ganaati anuma gaafataa. Dhamaa. Abbaa akka nu kabaje rabbii si haa kabaju. Awwana nan biifne bara harka. Harkina nan biifne akka nadhee irraa naa fuutee mi galatoome yaa. Dhaga'i waati. Dhaga'i. Liqii namaa fuutee fuutee wanni maqaa nama leessuuf hin jiru. Dhaga'i saami. Walii haa gallu. Saniifuu dhaga'i. Waan namaa ni kannitaaf moo hin kannitu? Ni kannaaf. Ni kannaaf. Wallah gaarii ture. Wayi namni akka isaa bira hin jiru. Wayi rabbaa. Wayi adeera kiyya wayi. Allah adeera kiyya. Adeera kiyya wayi. Allah adeera kiyya. Adeera kiyya wayi. Adeera kiyya wayi. Allah adeera kiyya. Laalu ayi lakkee dhiisi. Yoon seenee immoo maguddummaa naa seenee mi maallaqa na gaafata. Dhiiroo akkamitti seenee ilaalu? Nama du'een saa'o. Awo tunfaan laala kamee wanta wanta ayyaa masallee. Seenuu dhiiroo. Qoy boodumaan seenaa. Wayi adeera kiyya boozumaan naafarra biyya hundii du'ee bar. Mille gaafatin na gaafatin. Hoga hoga. Adeera kiyya obboo du'ee jira. Obboo. Du'ee jira du'ee jira rabbi sabrii si haa kadhu. Bakka awwaalanii? Awwaalan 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 awwaalan. Awwa rabbiin kun garuu du'ee namarraa qeebalaa. Amma akkuma inni liqii nu gaafanneef bar qarxaasa godhannee minaamin waliin jennee reefuun tana. Amma du'ee galaagalame jechuudha. Oduu ajaa'ibaati dhageetiin himuufi qaba. Asiin deema asiin deema qoy asiin deema. Amin ragamsik ragamsik. Auzu billah. Maali? Liquma sana na gaafachuu dhufuu baatte. Ahoo liqii maaliin si gaafadha? Gurbaan nuti liqii isaati jennee qarxaasa godhanne akka nu gaafanne minaamin jennu. Amma gizaa mana isaa biraan dabaru akkana mana isaa keessaa iyyan. Maaltu maal ta'e? Ol seenuu sodaadheetiin liqii na gaafata jee liqii teessan na gaafata jee manguddummaa naatti teemi. Gizaan ol laalu namni akkana keessaa bo'o. Maaltu waa ta'e? Ahoo kanatti iyyanii gurbaan adeera naa ta'a minaamin jedhu gizaa gaboo gizaan gaafadhu. Hayyee. Adeerri kiyya du'e minaamin naan jee. Ni du'e? Ee ni du'e jaan boo. Awwaalanii? Awwaalan naan jee kam. Amma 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 biyyee irra dachaasanii? Biyyee maali anuu ruuzan nyaadha jedhiin dura siifmeetiin deebee nyaadha jedhiin fiigaa dhufe. Wayi wayi ana akkamumaan ta'a. Duba maallaqa sana eessatti hin kafalaaf? Akhira dhufeen irraa fudhataa yeroo gizeen du'e. Innilleen. Dhaga'i. Haqni namaa nama dhiisu jaan akka itti firraa hafalan haana ishee haa gaafannaa kan hundee. Nama si dura du'e haliqii sirraa qabu kafaluun akkamitti haatime eenyu kanneen inni du'e biyya keessa galseene eessa kafalla eenyu kafalla sheekaaf kafalla sheekni haa nyaatu. Ati bar yoo feete hin kafaluu jettaa bar amma dhaga'i wanta kan siima. Haqa haqa isaa sirraa qabaame haqni namaa nama dhiisu. Saniifuu sheeka bira dhaqneetuma sheeka gurbaan maallaqa nu liqeessee du'e akkami goonee kafallaa inneeti sheekuma san gaafanna kan hundee deeman. Bakka sheekni furmaata nuuf dha. Furmaata nuuf dha. Hayyee hayyee ah wayi. Maallaqa haqa namaaf. يا ربي عزيزيتي خالق عزيزيتي تنكي في كل نور بمسيسي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وي يا شيخ. نجي قبلني. قطع تعمل. تا تا تا. Baga nagaan dhuftan gaa. Baga nagaan nu eeydan. Baga rabbi nagaan isin fide yaa aboo. Alhamdulillah. Way yaa sheekha wayi nu dhibee bar. Haya. Mala dhabnee si bira dhufne. Haya mana gaa kan itti geeffatan rabbuma. Baga nagaan dhuftanii isinumaan jenna gaamee maal maalaa jamtanii dhuftan. Yaa aboo. Mucaa saahiba kiyyaa kanaatu Ayyee. namarraa maallaqa liqeeffate. Ayyee. Maallaqa irraa liqeeffateeti maallaqa liqii kana haa deebisuu ni jabaatanii beektaa. Inni jabaattee barriin isaa barriin ulfaatee jira. Maal taa'ee Akkuma inni nun gaafannee fi qarxaasa godhannaa jennee. Innaa lillah. Ayaa mee dubbadhu. Yaannee turre beekta. Amma reefuun tana gizaan mana isaa biraan dabaru. Mana isaa keessa akkana bu'uun gibbii isaa keessa. Gibbii namticha sani. Wayitti gootan isin? Nuti ittiin goone. Inni ma yaaddan malee. Tuma yaadne malee. Ittiin goone. Rabbi isin baase. Ayaa. Sanbooda gizaan mana oliin seena jee gizaan anaa horsee deemu mucaan tokko na gabbee guun gaafadhu gurbummaan sanuu du'ee jira. Gubbummaan maallaqa isin qarxaasaa fi liqii isaatii fiiga jalaa dhokattan. Ni du'e. Du'ee jaaniiti. Innaan illaa. Sanuu liqii nurraa qaba. Isin nurraa qaba. Isin maaliif liqii teessan liqii osoo abbaan jiru maaliif kafaluudhaaf olii gad hin fiiginaa? Awwa sheeka kafali numaan jaan. Odoon kafali jechuuniiti. Guyyaa meeqa mangudummaadha ana maanta na waan kana Isa kafuudhe. Isa kafuudhe. Yaa gurbaati liqii namaa tanammaa didda. Yaa boo yeroo san rakkadheetiin dhaabbarra. Akkasi fuudhe amma haa galchuu dadhabeetiin qabee hunda na hudhee. Amma haqa kanama. Halaal akkam seetan laal akka amantaan teenya jettutti haqni namaa badaa beekta. Naman ciibsu irriiballee sin raffisu boqonnallee hin argattu beeku. Haqa namaa tan gaafa qiyamaallee taatu wanni itti gaafatamtu haqa namaati. Wanni irra caalaa baddu waan haqa namaatirra nama miidhu hin jiru. Kanaaf obboleeyyan kiyya haqa kana fitti amanaa deemaa geessa. Bara amma nuti Osoo taaziyaan osoo hin awwaalami osoo taaziyaan guyya sadeen kana keessatti hin dhumin deemaati bilbilallee qabaata. Meeqa isin irraa qaba? 2000. 2000 laaftuudhaati. Duraanuu baxiraanummaatu akka hin deebisne isin godhe 2000 jireenyi kun keessatti qarshuma lamaati. Obboleeyyan kiyya gaafa akka feetan dalagadhaati. Dhagallee cabsitan haqa namaaf irraa galcha. Eenyuuf kanneen duuba maallaqa inni du'e? Ilmaan ijoollee ilmaan isaa ni jiraami? Ni jira. Ilmaan isaa? Gurbaa inni adeera ta'uu hundaa jira. Isaanii galchaa deema. Inni kan hin haafamma? Bar duraanuu nuti namumatti kan nuti wallaalleeti firraamees deemnee sheeka gaafannaa. Deemaa galchaa. Sheekni waaqa eelchuu hin dhufne beektaa? Galatoon egaa sheeka keenyaati. Haqa liqii gisee namarraa fuutan yeroon deebisa. Taate taate galatoon. Galatoon sheeka. Rabbi rahmataa godhuuf isaa sanis. Taate. Garuu waan shirkii irraas fagaadha. Taate namni warra waa beekuun gaariidha. Galatoon. Taate taate sheeka keenyaa taate na galchi. Qarxaasa godhulleen dhorkaadhaan. Dhorkaadha dhorkaadha waan akkanaatti hin deebina. Ayyee ayyee. Ayyee. Aboo boonsaa. Yoo Hamzaa kiyya. Amma sheekni waan jedhe geesse. Haqni namaa gaarii miti jedhe. Maallaqa firraa hin qabnu minu. Eewwa. Akka jetti haqni namaa gaarii miti. Haqa namaa firraa deebisuu qabdanidha. Nuti taatu amma maallaqa firraa hin qabnu. Anis amma manguddummaa siitee yoo abbaan waa balleesse bade akka seeraatu manguddummaa xiqqaxaamami. Saniifuu bilbila ni qabnaami. Inni qaba bilbila kana gurguree abboodhaaf rabbi rahmataa godhuuf bilbila kana gurguree 2000 isaa yoo irraa kafalle nutilleen booda nagaan qabrii ciisuu dandeenya jechuudha. Yookaan ajli namaa kun booda rakkoo nutta akka isheen jeetti haqa namaa kana silkuma tana gurgurree kafaluuf qabna akkam jette? Kottu nun deema. Saahiba oduma si barbaannu wallaahi laa. Allah saahiba. Suma barbaadu jira. Ma akka turte ija sinumaan eegu jira. Ifa magaa turre leedha. Awoo haajaa takkaa qabee haajaa takkaa qabee harkaan qaba saahiba kiyya. Ayyee haajaan maaliif? Awoo saahiba kiyya kanaatu nama maallaqa liqeeffate. Namni inni irraa liqeeffate sanni du'e beekte. Silkii nama du'e moo? Maal Silkii nama goona du'e nu kan deemtanitu? Maal goona gaa? Tarra gaa haa alak. Bara akkasii miti. Bilbila kiyya kanii waggaa lama itti fayyadame. Kunoo kana gurgureetti liqii namaa san firraa kafaluu deema booda ciisatti nan dhiiftu qabrii keessatti. Bilbilli keeti gaa? Sheetaanaan ni bita rakkoon Ibiddana nayti. Malee yoo kanama wanta ayyee gatii meeqa kafalla meeqa? Amma kana isin beektee qaalee bitamte. Amma nutis gurguruun feene. Waanuma amma rakkoon nu dhufteef malee. Amma na dhagaye akkanaa takka deengadde bitee narraa bitamu bitee onnatee gatii 5,000 siifin kan akkam isinii ta'a. Hawaasa namni kun gizaa rakkoo maakatti 5,000 ni fakkaata amma inni kun barqaarshi 25,000 yaar. Silkiin taasii dhuftee miti. Garuu sumaa jabaa mee nutumaa dabarsi bakka. Amma siinii taa'ame. Dabarsi bakka. Dabarsi. 5,000 taatu liquma namaa san firraa kafallaan. Birrii keenaa. Wanta. 9. 86 32. Bakka seeniya. Seeneemi. Seene bakka bakka hottoo sanuma firraa kafalla. Galatoome garuu. Abshira abshira. Garuu akkanuma bilaashuma sii kannine. Awoo saahiba. Oduma si barbaannu ishee agarree kam dhugaas. Rabbi sabrii rabbi sinaa sabbarsiisu gaa. Walumaanuu walumaanuu walumaanuu. Jajjabaadhaa jajjabaadhaa. Walumaanuu maal goona gaa? Barga adiirri kee liqii narraa qaba. Qarshii 2000 narraa qaba. Liqii san jechuu amma amma kafaluufi. Wanni namaatu hin beeki nama hambistu yoo 2000 saniin yoo ijoollee isaatiifis waa xiqqoollee gargaarte jenneeti 2000 san mee dabarsiif yaa'u nurraa 2500 godhi waan barcaatillee irra kaayi dabarsiif. Dabarsiif mee. Saahiba gaariidha rabbi isaaf rahmataa godhuuti. Rabbi rahmataa godhuufi. Akkana inni 500,000 500,000 jee anis 1000 jee 3500 si dabarsa. Bakka 3500 dabarsu. Seenee jira la. Ayyee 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 Bakka galatooma. ayyee galatooma. Ayyee ayyee. Rabbi jannataa kan. Ayyee ayyee isin Du'aama goonaaf. Ayyee ayyee.